Uffanneen tana amini kaamisi idaan bashannana. Uffanneen tana amini kaamisi idaan bashannana. Leestiro fata. Namni fata godhachuu barbaadan leestiro. Dabalee walii lama tokko akka diimaa magaalatiin. Fata zanaa goona. Leestiro. Yaa Rabbi leestiroon tun dura yarii qabdi ture amma baay'ee leestiro fata kaleessarra dheen gaddaa cammaa qulqulleessatuma yaa Rabbi sinee gaddaa kophee qulqulleessatuma. Kottu giiftii kottu haa qulqullaa'u kottu qashtiitii fataa goona. Haloo eenyuuti? Anas hin beeku abbo. Hin bilbiliis ni jedhe sitti namatti furas. Maloga. Rambokoti. Of, ay. Nadaaf qisiisa. Da'uu na godhas. Janatti babaasti. Kana sittan dabalamoo bakka bulu. Maal godhaa taasisi? Maal fakkaate gaallitu maal fakkaate? Maal kun? Kuni Raajii. kana jette? Raajii kun faashiniidha gula. Mee dura olaa barru. Maqaan koo Dinqee. Maqaa sadii qaba. Haa ta'u? Ani Dibaabee. Yaa Dibaabee. Ila dura waan godhu uffata kan fira jijjiirtee gisee akka yerootti laa akkas jedhu faashinii waan ta'eef. Yeroo fafakkaatini huccuu dheeraa uffadhu ayyoon gaddisiisini safuu keenya hubadhu ayyoon gaddisiisini safuu isaanii hubadhu. Seenaatu si yaadataa micoolakki safuu teenya cabsite. Handhuurri qullaa jira micoolakki qorraan daalacheessite. Ayyoon kabajaa qabdii micoolakki ofiif busheessite. Surreerree ni uffata micoolakki kan keessa geessite. Surreellee ni uffataan taloolakki kan keessa geessite. Surreellee ni uffataa micoolakki kan keessa geessite. Dogongoran qaba. Anuma dogongore. Arraan booda ejji koo kanas hin argin. Dafii jijjiirradhu kootu. Jettaniire. Dogoma dogongoran qaba. Dogoma. yaa taragamu siniyaa qulqullaa'u kabajamoo goraamee koottaa fataa goona. Maal fataa gootaati? Dhageenye maal waan ati hojjettus? Maal jechuudha? Illolin kaa'ee maali? Maali harka ol caalsistaa jedhu maalan beekaa? Caammaa qulqulleessuu moo? Maarree? Seera caammaa qulqulleessuu keessatti harka wal dabarsuun hin jiru. Isa yoo barbaadde mana foonii dhaqii gaafadhu. Manni foonii maal ta'e namichoo caallisii naana gaggeessi nan deema. Mana foonii gaafadhu mana foonii harka wal dabarsu. Maali koomeedii kana hojjettamoo sila qulqulleessuu qofa hojjetta? Lakki dura kamodiinoon ture amma. Gara fuulduraatti yaaluun kiyyaanii na barre. Jaalatu man jira. Maali ani harka ol dabarsitallee kanan jedhe? Kinoo maal ta'e ijoollee mucaan? Suuta hedin haala luqqisuuf jirta. Harka ol dabarsitaa kanan jedhani dhiiraaf dubartiidhaaf walqitan qulqulleessituu jedhan. Isa guyyaadhaan fireecha meeqatu natti ifaa jira akkamitti walqixa qulqulleessame. Ahaa nus waan ibsinu qabaachuu qabna haree kanaafu. Ati kan ibsitu hin qabdu fireechan keenya jiru.
Jira warri fireechaa durman hoogame warri fireechaa baay'eetu jira. Haa ta'u jabaadhu waan hundaafuu kun hin ga'uun. Hayyee. Suuta dhibboo caammaan qarshii baay'een itti baasee bite. Caammaan kee immoo caammaa mushurraati. Namni sirrooti. Galatuum. Baay'ee bareeda. Galatuum. Abbaan qabeenyaa kuni kan bitee dhiisu waliin beeku. Dubbiin mana foonii tuni garuu siyaasa fakkaatti. Haa ta'u gaa. Gaheere? Gahee jira. Akkam jirtu? Nagaa. Amma akkam? Yeroo haa ta'u kunis aadaa keenya miti. Aadaa keenyas ta'uu haa ta'u kan dura ture nafa keessi dhokseera. Lakki kushageera hunneera dhaabnaa. Daaga hunneera. Tole haa ta'u garuu amma wayyaa maqaa keenyu nuun jetteeyyuu. Maqaan koo Dinqinesh. Hin ta'u innis jijjiirradhu. Amma immoo dammitu naan jedhu. Dammeedhaan. Arraan booda Har'aan booda safuu keenya, saffuu keenya, duudhaa keenya, eenyummaa keenya, maalummaa keenya hin cabsinu. Walii fiiguu, walii dhiiguu, walii kaachuu, walii laachuu kana waadanaa yoo fi abboo kan dhaloonni dhaalu.